Aayatoota kanaa akkan dura dursoo suuraan tun Suuratul Mujaadilaa je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati. Aayaanni isi'ii 22, lakkooysi isi'ii 58. Isiin eega suuraa Munaafiquunatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbiitii. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. يا إرجماخ يا محمد، ربين jecha jaartii dubbii sitti deddeebiftu, tan dubbii jaarsa isiidhaa Rabbitti himattu dhagayee jira. Jaartin sun Khawlaa intala Saclaba'aati. Jaarsi isi'ii kan isiin himattu Awsii ilma Saamiti. Qissaan isaanii tan aayanni yookaa suuran tun buutef, intala tana jaarsi isi'ii kun gaaf tokko "Koottu, ni rafnaa" je'een. Duuba itti dhufuu didde, waan waa daaytuuf jecha. Hoggaasan aaree wanni je'een: "Amma eegu ati akka dudda haadha tiyyaatii, sittin ida'amu" je'een. Aadaa isaanitti jaarsi yoo jaartii isaatin "Ati akka dudda takkaa garaa haadha tiyyaati" je'e, isarratti haraamoytee itti ida'amuu hin qabu, akka haadhaa taate. Duuba jaartin sun inni akkas jennaanin Nabi Muhammaditti dhayxee, Nabi Muhammaditti nageenyi isaanirratti haa jiraatu, dhayxee, "Yaa ergamaa Rabbii, jaarsi kiyya 'Ati akka dudda haadha tiyyaati' naan je'e, eega bara dheeraa wajji teenye, eega lafeen tiyya laafte, kanin garaa kiyya isaa kennee isa biratti dulloome, hangan dhala dhiisutti, hangan dhala dhiisu takkatti malli maali, yaa ergamaa Rabbii?" jetteen. Jennaanin Nabi Muhammad wanni isiin je'e: "Isarratti haraamoytee biraa deemi" je'een. Jennaan jaartin sun wanni jette: "Yaa ergamaa Rabbii, joollee xixiqqoodhan qabaa fi yoo adda baanee joolleen tun gara isaa gorte narraa godda'amtii, yoo gara kiyya gorte ni beeloytii, an jaarsa kiyya akkaanin jaaladhaa, inninis akkaan na jaalataa, rakkoo teenya tana Rabbumattin ol kennadhaa, nu jidduutti laali" jetteen. Jennaanin "Homaa irratti haraamoyte" je'aniin. Ammas dubbuma san itti deebiftee akki jetteen: "Bar jaarsi kiyya 'Ati akka haadha tiyyaati' je'e malee waan hiikka'aa hin dubbanne. An isan jaaladhaa, inninis na jaalataa, yoo addaan baane joolleen nurraa godda'amtii" jetteen. Jennaanin Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, dubbuma duraa san je'eenii ammas akki je'een: "Rabbiin dubbii tee keessatti waanin siin je'e malee waan biraa narratti hin buufne" je'e. Hoggaasan "Yaa Rabbi, nabii keetirratti Qur'aana buusii akkan hin hiikkamin. Ibsii rakkoo jalaa na baasi jettee Rabbitti booche. Hoggaasan Rabbiin qur'aana buusee heera nama jaartii ifiitin ati akka haadha tiyyaatii sittin ida'amu je'ee kakhatee addeesse. Hoggaasan nabi Muhammad jaarsa isi'ii yaamee, jaartin tee hin hiikamne, haa tayuu yakka qabdaa, baasi je'een. Jennaan maali je'een? Jennaanin gabra bilisoomsuu dandeessaa je'een. Hin dandayu je'een. Soomanuu dandeessaa je'een. Lakkii je'een. Hayyaa nama 60 nyaachisi je'een. Tolee yaa ergamaa Rabbii, na gargaari je'een. Akkasitti nabiin isa gargaaree nyaachisee jaartii ifitti deebi'e, takkaayuu ida'ame. والله يسمع تحاوركما. Rabbiin nabi Muhammadiin, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, akki je'e: Rabbiin haasawa sii fi jaartii san jidduutti argame ni dhagaya, ni arga. إن الله سميع بصير. Rabbiin kan dhagayu, kan argu, kan beeku, kan nama isatti iyyate dhaqqabu. Kanaaf jaartii san dhaqqabee heera dubbii isi'ii buuse. الذين يظاهرون منكم من نسائهم. Jarri isinirraa beera isaanii akka haadha isaanitti ifirratti haraameysan, isaan akka haadha teenyatii takkaa obboleettii teenyatii ittin ida'amnu je'anii. ما هن أمهاتهم. Beerri akkas je'aniin sun jecha saniin haadha isaanii hin tayan, takkaayuu hin taatu, isaanirratti hin haraamoytu. إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. Haati isaanii tan isaanirratti haraami isii isaan dhalte malee tan biraatii miti. وإنهم ليقولون منكرا من القول. Haa tayuu isaan beera isaanitiin akkas je'an sun waan shari'aa fi ayliin diddu je'an. وزورا. Ammallee kijiba je'an haqarraa maqanii. وإن الله لعفو غفور. Rabbiin kan dhiifama namaa godhee dilii namaa araaramu. والذين يظاهرون من نسائهم. Duuba warri beera isaanitiin akka haadha teenyati je'ee, ثم يعودون لما قالوا. Duuba beera sanitti deebi'an, itti deebi'uun isii akkas je'aniin san hiikuu dhabanii, yeroo silaa si hiike isi'iin je'uu dhaqqaban takka si hiike isi'iin je'uu dhabanii cal'isu'u. Namni jaartii isaatin ati akka haadha tiyyaati narratti haraami je'ee, duuba dafee si hiike je'uun dhabe, isii ifirratti haraameysu irraa deebi'e je'amaa, yakka qabaa. فتحرير رقبة. Gabra bilisoomsu'uutu isarra jira. من قبل أن يتماسا. Odoo walitti hin ida'amne takkaa wajjin rafne. ذلكم توعظون به. Akkatti isin yakkuun kun waan gorfamtaniini, waan hamtuu je'urraa dhoowwamtaniini. والله بما تعملون خبير. Rabbiin waan isin dalaydan hunda keessa beeka. Faman lam yajid, namni gabra bilisoomsu dhabe, fasiyaamu shahrayni mutataabicayn, baatii lama wal faana oofee soomanuu, kan yoo guyyaa tokko fure jalqabuun isarratti jiru. Min qabli an yatamaassaa, odoo walitti hin ida'amne soomana. Faman lam yastaxic, namni baatii lama wal faana oofee soomanuu dadhabe, fa'ixcaamu 60 miskiinaa, miskiina yookaa deegaa 60 haa nyaachisuu, tokko tokkoo isaanitiif khabala lama lama, khabala Nabi Muhammadiin nageenyi isaanirratti haa jiraatu. Nyaata kana nyaachisuun takkaa kennuun odoo walitti hin ida'amne dura. Dhaalika, kaffaaraa yookaa yakka isinii laaffisuun, litu'minuu billaahi wa rasuulihi, akka Rabbii fi ergamaa isatti amantaniifi. Wa tilka xuduudullah, wanni dubbannee dabarsine sun heera Rabbiiti, kan waan biraa dhiisanii isa qabatuun dirqamaa. Walilkaafiriina cadaabun aliim, warra heera Rabbii diduuf azaaba isaan laalessuutu jira. إن الذين يحادون الله ورسوله، warri Rabbii fi ergamaa isaa khilaafu takkaa dubbii Rabbiiti fi dubbii rasuula isaa, ergamaa isaa dhagayuu didu, kubituu, isaan xiqqaatan, badan, ni xiqqaatan. Kamaa kubita alladhiina min qablihim, akka warri isaan duraa kan ambiyoota Rabbii dhugoomsuu dide xiqqaatetti. وقد أنزلنا آيات بينات، kanuma mucjizattuu ergamoota kiyya dhugoomsitu buufne. وللكافرين عذاب مهين، warra Rabbii fi ergamaa isaa moromeef azaaba isaan xiqqeessutu jira. يوم يبعثهم الله جميعا، guyyaa qiyaama'aa kan Rabbiin hunda isaanii qabri'ii kaasee, فينبئهم بما عملوا، waan isaan addunyaa irratti dalagan itti odeessu dubbadhu. أحصاه الله ونسوه، waan isaan dalagan hunda Rabbiin hisaabeti ol kaaye, waa takka irraa hin dhiifne, isaantu dagate takkaa irraanfate malee Rabbiin hin daganne. والله على كل شيء شهيد، Rabbiin waa hunda ni argaa, quba qabaa. ألم تر، hin beeyne، أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، akka Rabbiin waan sami'ii fi dachii keessa jiru hunda beeku, kan waa takka irraan dhokanne hin beeyne? ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، maqoon nama sadiirraa yoo argamte, yoo namni sadii walgayee dhoysa'aan hasaasanii wajji haasawan, afreeysan isaanii kan Rabbi tayu malee hin taane. Rabbiin isaan arga, isaan dhagayaa, beekomsa isaatin isaani wajji jira, waa takka wanni isaan je'an kan isarraa dhokatu hin jiru. ولا خمسة إلا هو سادسهم، yoo namni shan maqoo bayee haasaye, kan jaheeysa'aa Rabbi tayu malee hin argamu. من ذلك، yoo namni. Lakkooysi isaanii sanii gadii, walaa akthara, takkaa namni sanirraa takkaa sanirra heddu'uu maqoo bayee suuta haasawe, illaa huwa ma'ahum, Rabbiin kan isaani wajji jiru malee hin tayu. Aynamaa kaanuu, bakkuma jiraatanuu haa jiraatanii, komsa isaatin argaa, dhageeytii, dandeeytii isaatin isaani wajji jiraa, waa takka isarraa hin dhokatuu, quba qabaa. Thumma yunabbi'uhum bimaa camiluu yawma alqiyaamah, duuba guyyaa qiyaama'aa waan isaan dalagan hunda isaanitti odeessa, irraa isaan gaafatu'u jecha. Inna Allaha bikulli shay'in caliim, Rabbiin kan waa hunda beeku. Alam tara ila alladhiina nuhuu ani najwaa, warra maqoo bayu'urraa dhoowwame hin agarree? Isaan yahuda'aa fi munaafiqaa, kanneen hoggaa orma islaamatiin wajji jiran biraa ka'anii maqoo bayan, orma islaamaa ijaan lallaala'aa suuta waan islaama miidhu haasawan. Duuba ormi islaamaa nabitti himnaan, maqoo akkasii bayu'urraa yahuda'aa fi munaafiqoota dhoowwe. Duuba tole je'anii, thumma yacuuduuna limaa nuhuu canhu, eegasii maqoo irraa dhoowwamanitti deebi'an. Wayatanaajawna bil'ismi walcudwaan, waan diliin keessa jirtuu fi waan namatti roorrisuun keessa jirtu haasawu'uuf maqoo bayan. Wa macsiyati rasuul, ammas karaa nabi itti khilaafan takkaayuu dubbii isaa itti didan mala dhawatu'uuf maqoo bayan. Wa idhaa jaa'uuka, ormi yahuda'aa sun hoggaa sitti dhufan, hayyawuka, sirratti salaammatan. Bimaa lam yuhayyika bihi illaah, waan Rabbiin sirratti hin salaammatiniin sirratti salaammatan. Wanni isaan hoggaa nabirratti salaammatan je'an assaam alayk, bakka assalaamu alaykum je'an. Assaam alaykum jechuun isaanii duuti sirratti haa jiraattu jechu. Nabi Muhammadis irratti beekaa, hoggaa salaamtaa deebisuuf alaykum je'a, duuti isinirratti haa jiraattu jechu. Akkanatti waan Rabbiin karaa godhe kan nabii takkaa rasuula isaatin jiraachise assalaamu alaykum jechuu dhiisanii jecha biraa kan arrabaa nabiin je'an. Wayaquuluuna fi anfusihim, wanni isaan ifiin je'an takkaa waliin je'an, lawlaa yu'adhibuna Allahu bimaa naquul, yoo nabiyyii tahe, yoo Muhammad nabiyyii tahe, waan nuti isaanin jennu kanaa je'ee Rabbiin maaliif nun qixaan'e? Muhammad odoo nabi tahe silaa azaabatu Rabbirraa nutti bu'a je'an. Akka Rabbiin obsa qabu hin beekanii. Duuba Rabbiin isaanirratti deebisee akki je'e: hasbuhum jahannamu yaslawnahaa, Rabbiin isaan azaabuudhaaf guyyaa qiyaama'aa ibidda jahannam seenun isaanii ni gayaa, maal azaaba biraa barbaadan? Fabi'sa almasiir, yaa hammeenya bakka isaan aakhira'atti qubatu'uu jiraatanii sun, ibidda keessa qubatanii gubatu'u. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbii fi rasuulatti amane. Idhaa tanaajaytum, yoo maqoo baatanii haasoytan, falaa tatanaajaw bil-ithm, dilii haasawu'uuf maqoo hin bayinaa, wal-cudwaan, namatti roorrisuudhaa mala dhawu'uuf maqoo hin bayinaa, wa macsiyati rasuul, nabitti dilaayu'uuf maqoo hin bayinaa. Watanaajaw bilbirri wattaqwaa, yoo kan maqoo baatan taatan, waan tolli keessa jiru, waan sodaan Rabbii keessa jirtu haasawu'uuf maqoo bayaa, akka Yahuuda'aa hin tayinaa. Wattaqullaha, Rabbi sodaadhaa, waan dalagaa je'e dalaga'aa, kaan dhiisaa. Alladhii ilayhi tuxsharuun, Rabbii duutanii gara isaa deebi'uudhaa jiraattan sodaadhaa, kan gaafas namuu dalagaa isarratti galata mudatu, khayrii taatuu sharrii taatuu. Innama najwaa min ash-shayxaan, haasawa bada'aaf maqoo bayuun dalagaa shayxaanati, isaatu namatti bareecha, takkaa namatti bareechee itti nama kaasa. Isa kan Yahuuda'aa fi munaafiqa maqoo baddu'utti kaasu, isa kan wal hamatu'uu jecha maqoo bay'utti nama kaasu. Liyaxzuna alladhiina aamanuu, orma mu'minaa qalbii cabsu'uu jecha. Maalif namni mu'minaa kan isaan biraa ka'anii maqoo bayan, jarri kun maal natti mala dhawan je'ee yaaddayuu hin oolu. Tanaaf jecha Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, namni sadii yoo wajji jiraate, namni lama biraa ka'ee maqoo bay'urraa dhoowwe. Waan kan hafe qalbiin cabxuuf jecha. Akkasuma Yahudan takkaa diinni yoo orma mu'minaa biraa ka'ee maqoo baye, ormi mu'minaa ni yaaddawa. Duuba maqoo hamtuu hunda shayxaanatu itti kaasa, mu'mina yaachisu jecha. Walaysa bidaarrihim shay'aa, haa tayuu shayxaanni dalagaa isaatin orma mu'minaa miidhuu hin dandayu, Rabbiitu irraa deebisa. Illaa bi'idhnillaah, yoo Rabbiin isaan miidhuu fedhe malee. Wanni Rabbiin fedhe hin oolamtuu, khayrii taatuu sharrii taatuu isaan mokkor'u jecha. Wa 'ala Allaahi falyatawakkalil mu'minuun, warri Rabbitti amane Rabbumatti haa irkatuu, nama biraatii mitii, isaatu nama isatti irkateef gayaa. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amane, yaa warra Rasuulatti amane, idhaa qiila lakum tafassaxuu fil majaalis, hoggaa bakka teessanitti teessuma walii bal'isaa isiniin je'ame, bakka waa baratu'uu taa'an tayuu, bakka zikri'ii, bakka salaataa tayuu, fafsaxuu, walii bal'isaa, akka namni booda dhufe bakka taa'u argatu. Yoo isin walii bal'iftan, yafsaxillaahu lakum, Rabbiin isiniif bal'isaa teessuma jannataa, ta qabri'ii, ta addunyaa, ta qiyaama'aa. Walii bal'isuun oduma hin kaane wal duraa siqu. Ammoo namni booda dhufe nama dura dhufe kaasee bakka isaa taa'un gaarii miti. Haa tayuu yoo namni tokko fedhii isaatin nama duraa ka'e humaan qabu. Akkasuma yoo abbaan teessumaa nama garii duraa kaasun kan barbaachisu tayuu arge, kaasuu ni qaba. Wanni dhoowwamu namni tokko nama tokko kaasee ifii taa'u. Nama namatti bal'ise Rabbiin itti bal'isa. Namaa je'anii ka'uu gariin ulama'aa ni baqqaasise, gariin ni dide. Hundi daliila qaba. وإذا قيل انشزوا, yoo dalagaa gaari itti ka'aa je'anii isin yaaman, takkaa bakka teessanii ka'aa bakka biraati teessanii isinin je'ame, takkaa teessumti dhumtee adda yaa'aa yoo isinin je'ame, فانشزوا, ka'aa, hin taa'ina'aa, dalaga'atti ka'aa, takkaa adda yaa'aa, abbaa manaafaa hin rakkisina'aa. Duuba kun haala jiru'uu beeku'utti haajama. Namni waan beeyne bakka taa'ee hin ka'u, bakka itti nyaachisanii hin sosso'u, akka waan mana isaa ta'ee, akka warri manaa bakka inni taa'utti hin haajamneeti itti fakkaata. Kun hundinuu wallaalarraayi. Waan akkanaatii fi waan birallee baratuun ni barbaachisa. Jiruun addunyaa aakhira'aa beekomsarratti ijaaramte. يرفع الله الذين آمنوا منكم, Rabbiin nama isinirraa amane ol fuudha, ni guddisa addunyaa fi aakhiraatti. Warri Rabbitti amane warra Rabbitti hin amaninirra caala. Mu'minni waa beeku mu'min caala. Tanaaf jecha Rabbiin akki je'e: والذين أوتوا العلم درجات. Rabbiin warra waa beeku darajaa hedduu ol fuudha addunyaa fi aakhiraattillee. Tanaaf jecha Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, akki je'an: guyyaa qiyaama'aa nama sadiitu nama shafa'a: ambiyoota fi ulamaa'i fi shuhadaa'ota. Ammoo faayidaa addunyaa tan waa beekomsi waa beekun qabu namuu ni beeka. Beekomsi karaa dalaga'aatii baraadhaa takkaa baradha'aa dalagaa. والله بما تعملون خبير, Rabbiin waan isin dalaydan hunda ni beekaa. Nama dalagaa tolchee fi kaan kan sawaaba haqa godhatuu fi kaan addaan keessa beekaa. Jabaadhaa, baradhaa, dalagaa. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول, yaa warra amane, yaa warra Rabbii fi rasuula dhugoomse, yoo rasuula wajji haasayuu kophaa baatanii haasayuu feetan, yoo kophaa maqoo bayee isinii wajji haasawuu feetan, فقدموا بين يدي نجواكم صدقة, odoo isin wajji maqoo hin baane miskiinatti waa sadaqatuu dursaa. Wanni Rabbiin sadaqa'atti ajajeef nama hundaatu asaabaa isarraa kopha'aan bayatee haasoysiisuu heddommeeyse. Hanga namni biraa maal haasawan je'ee yaaddayutti, hanga warri maqoo Nabi Muhammadiin wajji bayuu heddommeeysu yeroo nabii balleesse takkatti dalagaan isaa, dalagaan Nabi Muhammad eeggattu. Heddummaatu'u wajji. Duuba akka namni maqoo isaanii wajji barbaadu xiqqaatuf jecha, namni kophaa isaan haasoysiisuu fedhu san dura sadaqaa hiyyeessaa kennu'utti ajajame, kabajaa nabii mul'isu'uuf, ammallee hiyyeessa fayyadu'uuf, ammallee munaafiqaa fi nama qulqulluu adda baasu'uuf, ammallee nama addunyaa jaalatuu fi nama aakhiraa jaalatu adda fooyu'uuf. Duuba eegasanii nama xiqqaa malee irraa dhaabbatan. Inumaa ashaab Aliyyi, "Ana malee namni sadaqaa tana baafatee Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, maqo'otti hin haasoysiifne," je'e. ذلك خير لكم وأطهر. Odoo Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, hin dubbifne sadaqaa baafatuun khayrii isinii qaba, ammallee dili irraa isin qulqulleessa, takkaa isin xahaarsa. فإن لم تجدوا, yoo waan sadaqattan dhabdan takkaa argatuu baattan, Rabbiin dhiifama isinii godhe, dilii hin qabdanii. Sadaqa'aan mal'etti nabi haasoysiisuu ni dandeessan. فإن الله غفور رحيم. Rabbiin kan namaa araaramu, kan rahmata namaa godhu. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات؟ Yoo odoo Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, hin dubbifne sadaqaa hiyyeessaa kennitan, ni hiyyoomnaa sodaattan? Hin sodaatinaa, Rabbiitu rizqii isinii hiraa. Isin warri qabu sadaqadhaa. فإذ لم تفعلوا, yoo sadaqaa itti ajajamtan dalaguu baattan, yoo sun isinitti ulfaate, وتاب الله عليكم, Rabbiin sadaqaa isinirraa kuffise, sadaqaa malee dubbisuu isinii baqqaasise, فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Duuba san ifirraa dhiisa'a, salaata fi zakaa baafadhaa jabeessa. وأطيعوا الله ورسوله, Rabbii fi ergamaa isaa dhagayuu jabeessa. والله خبير بما تعملون. Rabbiin waan isin dalaydan hunda keessa beekaa beekaa. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم؟ Warra orma Rabbiin itti dallane aanaa godhate hin agarre? Warra Rabbiin itti dallane, takkaa warri Rabbiin itti dallane Yahudaadha. Namni jaala yookaa aanaa isaan godhate orma munaafiqaa kan afaanin Islaamaa gara'aan kaafiraati. Kanneen afaanin orma Islaamatii wajji jiran, kan gara'aan Yahuda'aa wajji jiran, kanneen waan nabirraa dhagayan Yahuda'atti dhoysa'aan odeessan. ما هم منكم, jarri sun, jarri munaafiqaa sun, isin orma Islaamarraayi miti. ولا منهم, ammallee isaan orma Yahuda'arraayi miti. Isaan kaafira qulqullu'uu miti, mu'mina qulqullu'uusii miti. Jidduu tana jiran, jidduu isaaniti deddeebi'an. ويحلفون على الكذب, isaan nuti warra amane je'aniiti kijibanii. Kijibarratti isiniif kakatan. Wahum yaclamuun, odoo wanni isaan je'an kijiba tayuu beekanuu, odoo kijibarratti kakatuu if beekanuu. أعد الله لهم عذابا شديدا، Rabbiin orma munaafiqaa saniif azaaba jabaa qopheessee jira. إنهم ساء ما كانوا يعملون، jarri sun wanni isaan dalagan waa hammaattee, waa dilii hamtu'u sun. Yahudaa aanaa godhatanii nuti Islaama je'anii kijibaan odoo beekanuu kakatu'u. اتخذوا أيمانهم جنة، jarri sun nuti Islaama je'anii kijibaan kakatuusan gaachena godhatanii, sababaa saniin lubbuu isaanitii fi horii isaanii tiifatan. Maaliif? Odoo nuti Islaama je'anii kakatuu baatanii, ormi Islaamaa isaan fixeeti horii isaanii duraa fudhata. Maaliif? Munaafiqoonni Arabaa akka Yahuda'aa fi Nasaara'aatiin miti. Yoo kafaran, hukmiin takkaa firdiin takkaa murtiin isaanitti godhamu ajjeefamu, horiin isaanii dhaalamu. Tanaaf nuti Islaama je'anii kakatan. فصدوا عن سبيل الله، duuba sababaa saniin orma Islaamaa jihaada godhanii isaan fixanii horii isaanii booji'u irraa dhoowwan. Takkaa ma'naan isaa nuti Islaama je'aniiti sanumaa wajji nama Islaamatti seenu'uu deemu Islaamarraa dhoowwan, waan hamtuu Islaamarraa itti odeessanii jibbisiisanii. فلهم عذاب مهين، jara munaafiqaa saniif azaaba isaan xiqqeessutu qopheeffamee jira. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، horiin isaanitii fi ijoolleen isaanii azaaba Rabbii isaanirraa hin deebiftu. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون، isaan warra ibiddaa kan zalaalamii ibidda keessa taa'u. يوم يبعثهم الله جميعا، guyyaa Rabbiin hunda isaanii qabri'ii kaasee walitti qabu sun guyyaa qiyaama'aatii isaan gaafatu'uu jecha itti odeesse. فيحلفون له كما يحلفون لكم، duuba ormi munaafiqaa sun akka addunyaa irratti isinii kakatanitti aakhiraatti Rabbiif kakatan nuti Islaama je'anii. ويحسبون أنهم على شيء، waan kakuun isaanii aakhiraatti isaan fayyaddu se'an, akka addunyaa irratti isaan fayyaddee ajjeechaa orma Islaamaa isaanirraa deebiftetti. ألا إنهم هم الكاذبون، dhagaya, ormi munaafiqaa sun dhugumaan kijiba keessa hoongagayan, kan akkuma fuula namaa duratti kakatanitti fuula Rabbii waa hunda quba qabuu duratti kijibaan kakatan. استحوذ عليهم الشيطان، jara san shayxaanatu mooye. فأنساهم ذكر الله، Rabbi yaadatuu isaan dhoowwe. Arrabaa fi qalbille'een Rabbi hin yaadatan, ammoo wanni isaan arrabaan je'an kijiba. أولئك حزب الشيطان، jarri sun cifraa shayxaanati, gola isaati. ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون، dhagaya, cifraan shayxaana isumaatu bade, isaanumaatu khasaarame, takkaa khasaaraa guutuu khasaarame. Waan lubbuu isaanii jannatarraa hoongessanii ibidda jahannam. Geessaniif. إن الذين يحادون الله ورسوله warri diddaa Rabbiiti fi diddaa takkaa khilaafa ergamaa isaatif deemu, أولئك في الأذلين isaan warra xiqqaate kan mooyamee wajji isaanirraayi lakkaawaman. Warri mooyame kuffaara fi munaafiqaa. كتب الله Rabbiin lawhal mahfuuz keessatti katabee jira takkaa muree firdii godhee jira. لأغلبن أنا ورسلي anaa fi ergamoonni kiyya kuffaara humnaan takkaa ragaa haqaatiin ni injifanna, ni moona je'ee. إن الله قوي عزيز Rabbiin jabaa hin mooyamne. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر warra Rabbii fi guyyaa qiyaama'aa dhugoomse hin agartu يوادون من حاد الله ورسوله isaanii nama Rabbii fi ergamaa isaa khilaafu jaalatu takkaa jaala godhatu hin agartu. ولو كانوا آباءهم odoo warri diddaa Rabbiiti fi diddaa ergamaa isaatii deemu sun abbootii isaanillee taate, أو أبناءهم odoo ilmaan warra amanellee tayanii, أو إخوانهم odoo obboleeyyan isaanillee tayanii, أو عشيرتهم odoo gosa isaanillee tayanii. أولئك warri warra Rabbii fi rasuulatti kafare hin jaalanne sun odoo fira akkaan isaanitti dhiyaatullee tayanii, كتب في قلوبهم الإيمان jara san Rabbiin iimaana qalbii isaanii keessatti gajjabeessee cimsiise. وأيدهم بروح منه nuura isaatin isaan jabeesse takkaa gargaarsa isaatin takkaa Jibriilin isaan jabeesse. ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار jara san jannata masno'oo fi fooqii isaa jala lagootin olii gayyaatu aakhiraatti isaan seensisa. خالدين فيها kan jannata san keessa zalaalamii taa'anii qanani'an. رضي الله عنهم Rabbiin isaanirraa jaalatee jira. Waan dubbii isaa haala maratti dhagayaniif jecha. ورضوا عنه isaanis Rabbirraa jaalatanii jiran waan galata guutuu isaanii kenneef jecha. أولئك حزب الله jarri sun cifraa Rabbiiti kan waan inni itti ajaje dalaganii waan inni irraa dhoowwerraa dhoowwaman. ألا إن حزب الله هم المفلحون dhagaya, cifraan Rabbii isaanumaatu milkaaye, nama biraatii miti. Darsiin 369 hangan.